عليكم ورحمة الله وبركاته. أكمل بقى جبت فيادا أدرس جبني سامبوسا جبني مع لادة ما برضو نسيت أوجين هو المخمة برضو نسيت أوجين أنا كنت أيجودا أنا أوجين ترى نجا في سنجي Sejawatu Afian Kono warado si aja hojjadde achi kay masawa jibni khairi dan kan hojjadda ya rabbi jade kam ne jalabul ramadana jawata kandi rabbi sun hagar garin jada kasih insyaallah rabbi nama nagaadhaan achi ga'e soome khayrii isaatti argatu rabbiin nu haa taasisu. Kan obboleettii namtichaas dhufanii as jiru na rabbashaa jiru jedha. Kaataan viidiyoo waraabuu sirgadheen gaddaati. Anittis baay'ee natti tolaan jiru. Kanumaaf bakka inshaallah rabbiin nagumaan nama sooma kana sooma khayriidhaan nagaadhaan achi ga'ee sooma khayrii isaa soomee jechuudha. Soomee khayrii isaatti argatu rabbiin nu haa taasisu. Hojii mana harabaas rabbiin gaa jedhee nuuf halaafisu rabbiin immoo gaa jedhee baraa lanaa kana ramadana alanaa ramadana milkii ramadana rizqii kan keessa milkoomne jechuudha. Sarraatummaa namaa keessaa baanee jiruu keenya gallee jiraannu jechuudha. Rizqiidhaan imaanaan aafiyaadhaan umurii dheerinaan rizqii halaala taate rabbiin baraan ramadana lana dhufe kana rabbiin akkasuma haa taasisu. Nama khayrii isaallee dachaa argatu rabbiin nu haa taasisu. Nama aaliin keenya hundinuuyyuu keessa kan dhukkubsataa jiru rabbiin libaasa laafiyaa itti nu uffisee kan beellee rabbiin jannatal firdoosiin badhaasee jedhu rabbiin nu haa taasisu. Rabbiin gammachuudhumaan ramadana lana nagaan nu haasomsisu jedha. Kuno isuma zuur isla hadda bakka istiraha sooma qabaadhaa jedhanii bakka istiraha deemuudha ganama subiidhaan kaanii jechuudha. Ijoollee irraa dhidhiqee mucaa tokko inni guddaan ofumaaf dhiqata inni dhiiraa jechuudha. Sii durbaarraa dhiqee ofii kooti dhiqadhee majammaraa sii durbaarraa dhiqee deemuudha. Bakka mazraa waan arge jechuudha. Hayawaan arge jiru yaani sooma qabaadhaaf jechuudha. Deemuudhaaf torbanedhaa dhaquudhaaf kaanii torbeedhuma jaluma ramadana jumaa macarrashaarra deemna. Jumaa kan shaabaana hadhi macarrashaadha miti deemna jedhanii hafan jechuudha. Rabbiin hin dabarsine wanti hundinuu waan rabbiin dabarsine leen ta'u jechuudha. Innaa torbanedhaa deemu kaanii hamnee amma gaayaani guyyaa shan qofitti tafee miti intinni ramadaanni qabamuudhaan jumaan inni addaa macarrashaadha shaabaanaaf jechuudha. Ta'uu uffannee kaanii haati akka namtichaa jechuudha. Akka namtichaan jedha akka kayyuu namtichaa isuma azaaniin jumaa bahee kutubaan qaqqabamaa jiru jechuudha. Du'anii nafsiin bahee achumaan hamneen siniin jedha. Ala namni bora akkana goona jenna malee utuu borin gahee isuma amma hin goona jennuyyuu yoo rabbiin biraa dhufeyyuu waan sana goona malee jechuudha. Gochuu hin dandeenye jechuudha. Waan yookaan isuma waan akkanaan godha jedhutti dhufa yookaan immoo maatii keessatti dhufa jechuudha. Innaa akkasitti hamne jechuudha. Hamneen naan ijoolleen obboleettiisa as dhufanii na rabbashaa jiru. Yoon immoo hojii kanas dhiisee jedha wanti hundi taa'ee na eeggata jedhee erga noolee
jedheetanii sambuusaa maruudha ka'een jedha. Kan foonillee qanii lamatti fixadhe waliin geewwadhe kan ji'a tokko maradhe. Alhamdulillah rabbil alamin amma kan jibiniitiif kan asaabaa jibinii waan arge bakka jedha. Rabbiinis na gargaaru warri nyaata hojjettan akka kooti rabbiinis na gargaaru jedha. Nyaanninis mataa keessan dhugaatiin wanti hundi mataa keessan nama akkasii gaa baay'ee miidhamaa gisee kana innumti na gargaaru rabbichiin siniin jedha. Rabbiin immoo nama nagaadhaan soomee maatiidha. Maatiinis hundi maatiin kan keessan hundaa wajjinuyyuu nagaan soomtanii maatiin keessanis nagaadhaan soomuusaa rabbiin sin haa dhageessisu. Rabbiin ittiin nu haa ga'u. Rabbiin immoo waggaa kana immoo jechuudha nama biyya keenyatti galee rizqiidhaan milkiidhaan imaanaan diiniidhaan biyya keenyatti galee soomu rabbiin nu haa godhu siniin jedha. Maatii hundumaa wajjinuyyuu sarraateenyummaa namaa kana keessa rabbiin sin haa baasu. Rabbiin immoo nama maatii keessanis nagaa taasise. Rabbiin nagaadhaan nama sooma kana soomee khayrii isaatti argatu rabbiin nu haa godhu siniin jedha. Kanaaf immoo namni sagalee kan koo kana dhageessan jechuudha. Musliima hin jedhu kiristaana hin jiru akkuma amantaa keessaniitiin haadha kan koo baay'ee na duraa dhukkuba hedduu kana bakka namti nu nagaa hin jiru jechuudha. Erga gaafa dhukkuba isii dhaga'uuti nagaa hin qabu. Akka rabbiin itti na araaramutti kun amma mana haakimee jirti. Akka rabbiin itti na araaramutti akka rabbiin nagaadhaan galee rabbiin isii naa fayyisee na haadha kan koo naa fayyisee hunduma jira nagaa taasisee anan nagaa taasisee nagaadhaan itti galee jedhu itti galee kaddamatu rabbiin si haa uffatu. Rabbiin libaasa laafiyaa itti siif haa uffisu jedhaatii du'aa naa kadhadhaa daraa. Baay'ee qalbiin kan koo na cinqamtee jirti. Wallaahi hadda bicuusi hadda taragaaggaye wanti rabbi dabarse hin oolu jechuudha. Taragaaggaye jira malee hedduu kana jechuudha. Wallaahi hojiiyyuu hojjechuu bultii sadan kan hojiiyyuu hojjechuu hin dandeenye akkuma kanatti bakka guyyaan halkan walitti tokkuma naa ta'e guyyaanis halkanii jechuudha. Boo'icha malee na rabbiin maatii keessan hunduma fayyaa jira. Fayyaa rabbiin isiniif haa taasisu. Fayyaa jaraa malee dhukkuba jaraa rabbiin sin hin dhageessisiin siniin jedha. Laayikii sheerii sabiskiraaybii naa godha. Viidiyoo kan koo gadhiisa sana yoo dhageessan ta'e wanti miidiyaa kanatti dhufe sababuma haati kan koo gisee hunda dhukkubsattu wanti hojiin mana madaamii keessa hojjenne damoosni keenyanti ni jedhu hin guutu jechuudha. Gisee hadda kanaan sirreeffanna jedhamu wama tokko dhufee namanti ni jedha. Alhamdulillah qabaatanii immoo nama gargaaruunis aaliis gargaaruun waan guddaadha. Alhamdulillah rabbil alamin sana waa tokko hin gaabbu. Akkuma galeetti yaani yoo sabiskiraaybii isaa ollaa deemee waa tokko faayidaa wayi godhate jechuudha. Galee achi hojjeta. Haadha kan koo faddamachuu ijoollee kan koo wajjin jiraachuudha. Ilaanii kan koo tokkoffaa immoo ammas achii ga'e lammaffaa immoo nama harka qalleeyyii yatiima bakka akkasii gargaaruudhaan siniin jedha. Karoorri kan koo kanuma lammanii fi miidiyaatti dhufu sheerii fi sabiskiraaybii laayikii naa gochuu hin dhiisinaa siniin jedhaan gama carrashaatti naa ilaala. Sa'aatiinis naaf guutu sabiskiraaybiinis amma 300 ammallee hanga inni kuma naa guuchisa. Sa'aatiin isaas akka inni naa guututti immoo hanga macarrashaatti naa ilaalaati daawwadhaan jedha. Wal gargaaruu jechuun kanumaan bakka nama jajjabeessuu wal jajjabeessuudha. Inshaallah rabbiin isinis yaada muraada keessan sin guutee rabbiin nama nagaadhaan gammachuudhaan maatii keessan hundatti galu rabbiin sin haa godhuun jedha. Kun immoo intini xuqura sumuudii wajjini kan kuzba intini maali kan barjuunis hojjadhee ta'e kan xuqura sumuudii hojjadhaa jechuudha.
sanaan booda asaabaa jibinii keeriidhaan hojjedha jechuudha. Kunoo maashaallah jedha. Yani warri kophaa keessan hojjettanu homa akkana foonis yookaan biratti jarri qiqqiyyaal waan ta'e barbaadumti. Foonis gisee hojjettanii kaatan jibiniidha wajjinis jibin maalaa jedhama kan bakka bardoonis waan arge hojjechuu hin dandeessu jedha. Warri suudii keessaa akkasii bakka yaani nyaanni bareechee haynataadhaan dhiyaachuu barbaadu jechuudha. Akkasii fidiyaa jedhaati hojjedhaa yoo jarri ofiin beekanii isinitti hin finne waan akkana fidaan hojjenna jedhaati hojjedhaan isiniin jedha. Inshaallah rabbiin sin haa gargaaru. Subscribe, like, share naa godhaa. Ammoo jibinii keeriidhaan asaabaa jibinii godhaa. Saabaa jibinii sambuusaa saabaa jibinii bas ammallee ganaadha hojjedha. Jibinii akkanatti qaqalliftanii bakka sadiitti murattanii akkanatti martanii jedha. Qixxaa bakka lamatti baas qixxeetti muree qixxeetti mureetanii akkasitti intinii jedhaan jedha. Inshaallah rabbiin na gargaarudha. Ammallee shigii tokko iyyuu hin finne sadan isaati bitamee akkasigaa hanga jibiniin dhumutti mareetan yoo jibiniin dhume bakka qixxaan isaa hafaa jechuudha. Akkasii kophaa keessan hojjettan yoo jiraate faxirii jechuudha. Akkana biratti waan arge akkasumtinii jettanii manni tokko firiishiidhuma amma hadhaa baruu gizeedhuma faxirii waan arge hintinii jechuu sambuusaas waan hundayyuu firiishiidhuma jaallata. Ani immoo sababiin kophaa kan koo hojjedhu jennaan hojjedheetan gizee qanii tokkoon intiniitti naqee lafa kaa'aa jechuudha. Kiisii waraqatiitti naqee fireezarii kaa'ee achii bakka baasee bakka gizee asiriin ga'u baasee jechuudha. Baradoon akka inni gadhiisudha. Intinii jedhaan jira. Inshaallah wallahi rabbiin sin haa gargaaru. Raamadaana soomuu nan jaalladha. Yaani bakka hojii na sodaachise bakka isa gizee kana faxiriin ga'e jarri jechuudha. Ofii daraatiin reef lafaa kakkaa'anii jechuudha. Azaaniidhaa bahu. Kun hin dhumne kun akkana hin taane minaamini jedhu. Ergasii waggaa kanaaf waggaa darbee geemaatis duruma natti hojjedhan ture. Bakkeedhaa fidaa ture. Alan ammoo hin hojjetta geemaatis yaani daakuusaa wanti ta'etti namni jaazii intini bukeessaniituma kaa'amee bicuusii sa'aatii tokko yookaan walakkaa sa'aatii teessifamee intini jedhu isa bitumoo akkam jennaan. Geemaatii immoo geemaatii hojjetaa maal jedhaa maqaa hirii waan arga hojjetaa sa'aatiin bakka nama hin ga'u. Geemaatiin itti bakkeedhaa naa dhufe dasna jedhaana maalan beeka hin hojjetta jedhaa jiru. Waggaa kana amala na balleessanii turan jechuudha. Bakkeedhaa fidanii bakka shorbaadhuma homaa arge bakka yaani mokoroonii homaa arge kana biratti jechuudha. Faxaayirii shormaa waan arge waan akkasiin hojjetaa bahee jechuudha. Geemaatii bakkeedhaa fiduu jechuudha. Amma immoo manatti hojjetta jedhu. Inshaallah rabbiin nuuf laaffisu waan jabaatu hundumayyuu. Hojjedhee eddeedhaan gahuu hin dandeenye bakka taphaa ijoollee geessi jennaan dhiisee bakka hedduudhaan aqwaarratee deemuudhaa jedhaadha. Inshaallah rabbi nagaan nu bulche boru yoo ammas boris hin deemne faayidaan jira tartiibni hin jiru akka yaadan namaan ta'u hedduu
jiruun mana nama rabbiin obsanuuf haa kennu. Akkasii kunoo kanuma qofa hojjedheen dhiisaa jira jedha. Inshaallah rabbiin nu haa gargaaru, sinis jajjabaadhaa siniin jedha. Inshaallah nama khayrii itti hojii kanaafis soomaafis rabbiin khayrii keessa hojjennee khayrii itti arganu rabbiin nuuf haa godhu. Akkasiin jedha inshaallah. Nagaadhaan naa turaa hanga ammas walitti deebinutti siniin jedha. Gizee akkama kana hojiiruma hojjetaa kan gizee tokko tokko bakka inni jedha malee ijoolleedhaa wajjin biiziidha baay'ee. Kana hundaa silaadha qofan xumuradha jedheen ture waan rabbiin jedhe malee namni jedheen hin ta'u. Jarri bakkaasa kan jira malee hojii namaa waajjiratti hin fakkaatu jechuudha. Hojii waa meeqatu immoo taa'ina eega. Kanaaf inni baafachuu barbaade silaadha hunduma isaayyuu. Innaa jara wajjin tagga'uura jedheetanii dhiisee hedduudhaan dhaabee deemaa jiran jedha. Akkasii nagaanuu naa ta'a. Sabiskiraaybii, laayikii, sheerii naa godha. Na jajjabeessaa. Rabbiin Ramadaan dhufaaru kana Ramadaana gammachuu, Ramadaana rizqii, Ramadaana milkii kan itti keessa khayrii hojjennee khayriin kan keenya dachaadhaan nuuf hassabamu rabbiin nu haa godhu, rabbiin nu haa qulqulleessu, dhukkubsataa keenya illee rabbiin nuuf haa fayyisu. Maayyee kan koo baay'ee na duraa dhukkubaa du'aayi naa godhaa warri rabbiin isii haa fayyisu, rabbiin wal isin haa agarsiisu jedhaa du'aayi godhaa inshaallah. Akkasii rabbiin hunduma keessan uyyuu haalii keessan kan sin duraa dhukkubsataa jiru rabbiin fayyaa isiniif haa godhu, kan fayyaa jiru rabbiin nagaa isiniif haa godhu, rabbiin nagaadhaan bakka jirtan isinis nagaa taasisee walitti isin haa deebisu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Laayikii fi sheerii sabiskiraaybii naa godhaa hanga macarrashaatti ilaalaa na jajjabeessaa siniin jedha inshaallah.